abbaanuuf itti ilaale hin taatu gumaan ilmaan oromootaa dhiigan haa baatu diinni namaan naatu kan akka goljaa boqolloo nyaatu ilmaan oromootaa gargar haatu hattuun guyyaan deemtu halkan malee diina fira fakkaatee nuggalee diina fira fakkaatee nuggalee ilmaan oromootaa fufacaasee qabeenya oromiyaa maqaleen badhaasee arsii aanol irraa mul'ata qilxuun bubbisaa qeerroo dubbiin jabaattee diina qoroncotti dhaa kuffisaa hiree oromoof hiree oromiyaa mul'isaa garbuu facaaf nabaddaa baalee harka gantuuf galtuu jalaan alagaan nu dhaalee bobboo kisii akka gootowwan kaleetti magaalan arsiif baalee nuti oromoonni walii gallee yoo waltaane habashaa hiddaan buqqifnaa haane habashaa hiddaan buqqifnaa haane calii calanqoo harka muraa farma muraa aanulee guyyaa gaafa iddoo gootaa ayyuu meeqaf goota meeqatu du'e nu keessaa tokko lamaan seenaa isaanii addeessaa goota mataa daballee kan akka roobaa buttaa lubbuu kiyyaa wareegamalee akkamittiin oromoo gurgurtaa waliin biyyaa bahe hayyichi oromoo gootichi salaalee jeneraal Taaddee Birruu eenyutu wallaalee jeneraal Taaddee Birruu eenyutu wallaalee. Dhabee gubaatee kojinaache gubatu surmaanni bilisa yaadene taatu ilmoon andaakorisa harraabsi fakkaatu horreegni ilmaan oromoo tapha dhugaa rabbiitu harka qaba. Biramtuun kunoo gungumee biyya kennaaf jecha jala meeqa dhumne gootota meeqa dhabne Aadam Diimaa Mustaafaa Hussein wayyoo na dhiiga madda garaan nu madda ijji ilmi maan nu yaasa yeroo laggan nu leehe uumaa sabaa saba baasa uumaa sabaa lammi baasa. Ayyoo irra dhaabbatee abiyyoo galaala laakiibii tamtuu hattu saba keessi caala dhahattuuf gantuu dhageeffadhu asii dhaama. Ciisuun dadhabee gubaatee kojinaache gubatu surmaanni bilisa yaadene taatu ilmoon andaakorisa harraabsi fakkaatu horreegni ilmaan oromoo tapha dhugaa rabbiitu harka qaba. Laatii waraabessaa lafa jalaa waliyyaati hiddi odaa kanaa hidda odaa argamaati. Yaalamii koteessaan baatete naawee hafuun hin taatu bineensa isin nyaate bineensi na haa nyaatu. Dhumaatiin silaa dhumuu injifannoo akka kenna taatu. Arsii baalee farargee wallaggaa walloo fi shawaa tokkummaan diina waliin dhawa. Maayiluu garayyuu oromooni beeka kaleessayyuu. Haga kenna kanaaf hin falmanne oromiyaa dachee badaatu jabaatu falmii oromoo dineenu rahaadhaatu. Biyya boosanaa margaa eenyutu sirraa nu kaasa gumaa jalaan keenya nuto dhiigan baasa gumaa jalaan oromoo nuto dhiigan baasa gomoo kookaa wal kakaasa. Eennu galee mana ciisaa qeeransi guyyaa lola aanolee leenjisoo diigaa isaa miti suuraa agarraan sanyiin dililik meeshaa lafa kaa'ee fiigaa fagaatee hinaftu gumaal jamaan roobalee goota sanniin to'arras goota kanniin nuuf dhalee goota sanniin to'arras goota kanniin nuuf dhalee.
guyyaa diinni aanoleen dhufu kan dura dhaabbate alamuu qixxeessaa goota fayyuu meeqatu jira oromiyaa keessa goota qeerroo lafaa kaasee qabsootti bobbaase leenci oromoo nadhii gammadaa dhiinni gootota kennaa maaliif lafa badaa dhiinni gootota kennaa maaliif lafa badaa yoomin xumure hin dubbadha seenaa gootaa jeneraal waaqoo guutuutti hangafni dhala oromootaa jabaa biyyaaf horee gameen faarsa elemoo qiltuu kan akka kanniisa birraa xiixaa kallacha wayyaanee hidduu kan akka kanniisa birraa xiixaa kallacha wayyaanee hidduu maammoo muzammil goonni harka duwwaa diina mudduu maddaa qabna nuuf fayyine gadaannisni gumaa isaanii kamiin dhiisa ol ka'ii qeerroo koo eenyuun eennaa eebbisaa addunyaa haa fudhannu fakkeenya oromoo oromiyaaf laata lubbuu qaalii onnee dhiiraa haajii adam saddoo laali onnee dhiiraa haajii adam saddoo laali goota diina farkan laanne kan lubbuu ofiitiif hin sodaanne usmaa yoo muusaf mustafaa harawwee gumaa isaanii haa baafnu afaanii miti qawween jaarraa tokko guutuu turre gubrummaanii amma kaaniin falmanne tokkummaanii gumaan isaa yoomin bahe laggasaa hogii dhiira nyaara kuulaa ayyuub bakariif abdullaahii ganamoo fa'atu diinan duula hawaas jaarraaf milkeessaa dirree hadha kanniin tulubbuun nu keessa hin jirre seenaa isaaniittu jiraree nu keessa seenaa isaaniittu jiraree nu keessa OPDO seenaa dhugootota kennaa xureessaa waliin hin jiraannu oromiyaa keessa diina tigiraayii fidaa sirna sanyii duguuggaa ilmaan oromoo irratti geggeessaa diina naqattanii harka wal keessa saba kenna akka nyaata.